Halkan samiin Baha Giddu-galeessaa mootummaatti dhukaasaan dhiphatee ifa misaa'elaa fi har'a boombiin dammaqee jira. Akkuma boombiin Ameerikaa dachee Iraan rukuteen daqiiqaa 60 qofa keessatti ajajni dhukaasa misaa'elaa Tehraan irraa darbee. Eegdonni warraaqsaa Islaamaa Iraan misaa'eloota baalaastikii fi diroonota dhibbaan lakkaa'aman bobbaasuun kallattii diinaatti garagalchee. Xiyyeeffannoon haleellaa isaanii buufataalee waraanaa Ameerikaa kanneen Kuweeyitii fi Bahareen keessa jiranidha. Muddama kana bal'inaan qabannee jirra. Hulaa Hormuz to'achuuf Ameerikaan haleellaa jabaa gaggeessitus milkaa'uu hin dandeenye. Iraanis to'annaa hulaa kanaaf aarsaa barbaachisu maraa kafaluuf qophii taatee jirti. Maaliif Ameerikaan hulaa Hormuz to'achuu dadhabdee? Odolli Qeshm akkamitti Hormuziif haleellaa sibiilaa taate? Iccitii Hormuz haga Odola Qeshm jiru bal'inaan qabannee jirra. Dacheen Faarsam iccitii haaraa kanonnee peentaagoonii fi dhaabbata enerjii atoomikaa idil addunyaa dhiphinarraas tokkoof balbala saaqaa jirti. Daayirektarri dhaabbata enerjii atoomikaa idil addunyaa Raafaayil Giroosiin gaadhooftuu tokko addunyaaf saaxilee jira. Iraan yeroo waraana kanaa keessaa Yuuraaniyaamii 60 qulqullaa'e eessa akka dhoksite yookaan bakka itti jijjiirte gonkumaa hin beeknu. Ibsi kun peentaagooniif abjuu hamaa ta'ee jira. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii bal'aa dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyyaa ashama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatina. Haga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Samiin Baha Giddu-galeessaa inni marii nagaa waraqaa irraatiin yeroof qabbanaa'eera jedhamee halkan sanbataa gara dilbataa waxabajjii 27 gara 28 guutummaatti dhukaasaan dhiphatee ifa misaa'elaa fi aara boombiitiin dammaqeera. Yeroo addunyaan waliigalteen Islaamabaad hojiirra oolaa jira jechuun fuula baafachaa jirtutti pireezidaantii Doonaald Tiraamp fi eegdonni warraaqsa Iraan waliigaltee sanaa cabsanii jiru. Mee wal'aansoo waraanaa madaallii of tuulummaa Ameerikaa murannoo Tehraanii fi rakkoo biyyoota Arabaa kanaa haa ilaallu. Wanti hundi kan eegale dogoggora madaallii Ameerikaa irraati. Jimaata darbee waxabajjii 26 Ameerikaan buufataalee fi wiirtuu waraadarii Iraan tokko irratti haleellaa xiyyaaraa raawwattee turte. Sababni ishee Iraan dooniiwwan daldalaa ulaa Hormuz irra darban irratti balaa uumaa jirti kan jedhu ture. Sanbataa waaree booda dooniin daldalaa Kiikuu jedhamtu isheen alaabaa Paanamaa rarraafattu qarqara ulaa Hormuzitti diroonii of-ajjeestuu Iraaniin haleelamte. Tiraamp yeroo kana dhaga'u aariidhaan dho'e. Iraan carraa nagaaf kennineef dhiistee ammas doonii rukutteetti jechuun peentaagooniif ajaja haleellaa kallattii fi bal'aa kenne. Halkan sana xiyyaaronnii fi dooniiwwan waraanaa Ameerikaa buufataalee raadarii sirna ittisaa qilleensaa fi wiirtuuwwan boombii bishaan jalaa kanneen kibba Iraan magaalota akka Siriik, Baandaliinjee fi Odola Qeshm keessa jiran irratti boombii roobsan. Tiraamp toora Tiwiitaraa Truth Social irratti ba'ee dhaadannoo seenaa keessatti pireezidaantiin Ameerikaa kamiyyuu dubbatee hin beekne dhageessise. Iraanonni gonkumaa barachuu hin danda'an nuti amma sadarkaa itti obsaa fixannee waan sammuun fudhatu dhiisnee sochoonuu irra keenyerra yoo waraana kana itti ufnate Riippaabilikii Islaamaa Iraan jedhamu mootummaatti dachee kanarraa ni haqama lafatti nafu. Kuni labsii duguuggaa guutuusi. Garuu faarsonni dhaadannoo Tiraampiif hin jilbeenfanne. Akkuma boombiin Ameerikaa dachee Iraan rukuteen daqiiqaa 60 qofa keessatti ajajni dhukaasaa misaa'elaa Tehraan irraa darbee eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan misaa'eloota baalaastikii fi diroonota of-ajjeesoo dhibbaan lakkaa'aman tuulee kallattii diinaatti garagalchee. Xiyyeeffannoon isaaniis buufataalee waraanaa Ameerikaa kanneen Kuweeyitii fi Bahareen keessa jiranidha. Akka ibsaa eegdota warraaqsaatti haleellaan kun kan tasaa fi qulqullina olaanaan kan raawwatame yoo ta'u raadarii fi sirna ittisaa Ameerikaa Paatiriyootii fi Tiyaad guutummaatti jaamsee bu'uuraalee Ameerikaa daaraa godhee jira. Kun ergaa lafee cabsuudha. Ameerikaan kibba Iraan yoo rukutte nuti ammoo onnee buufataalee Ameerikaa galoo galaana Arabaa keessa jiran ni qubna. Mi'a sirratti dippiloomaasii fi iyyiinsa biyyoota Arabaa haa ilaallu. Kuweeyitii fi Bahareen isaan Ameerikaatu nu eegaa jechuun waggootaaf of gurguraa turan. Har'a dacheen isaanii fi uummanni isaanii misaa'ela Iraaniin bobaa jira. Ministeeronni dhimma alaa Kuweeyitii fi Bahareen iyyiinsaa fi balaaleffannaa aariin guutame baasan. Iraan abbaa biyyummaa keenyaa sarbiteetti seeraa idil addunyaa cabsiteetti jiran. Garuu iyyiinsi kun bu'aa hin qabu. Iraan durumaanuu akeekkachiistee jirti.
biyya Arabaa kamiyyuu yoo buufata isaa Ameerikaaf eeyyame buufatichi zoonii du'aataa. Biyyoon Arabaa kunniin Tiraampiin doo godhatanii har'aa Arabaa fi caccabaa misaa'ilaa dhandhamaa jiru. Kuni salphinaan eegumsaa warra dhiyaatii. Dhimma hunda caalaa madaallii addunyaa garagalchuu fi dinagdee dhiphisuu garuu ulaa Hormuzidha. Eegdonni warraaqsaa ibsasaa keessatti waan guddaa tokko labse. Waliigalteen Islaamabaad inni Ameerikaan yeroo baay'ee ragaa sobaa ittiin baastu har'a guutummaatti diigameera. Kanaan booda nageenyaa fi eegumsi ulaa Hormuz guutummaatti harka keenya qofa jira. Dooniin seera cabse yookaan eeyyama keenya malee as qaxxaamuruuf yaaluu kamiyyuu dambalii bishaan Hormuz jalatti ni awwaalama. Kuni Tiraamp akeekkachiisaa dinagdeeti. Tiraamp waraana eegalee ulaa Hormuz banaadha jedhus eegdonni warraaqsaa Islaamaa Iraan ammoo kottaa qabrii keessan qopheessineerra jechaa jira. Yeroo kaartaaleen waraana Waashingiten irra caalaa biyyoota gurguddoo fi magaalota beekamoo irratti xiyyeeffatu, handhuura bishaan galaana Faars keessaa dhugaan suukkanneessaan addunyaa raasu tokko dhokatee jira. Odolli uumamaan dinqii taate isheen holqa soogiddaa baattee fi bishaan cuquliisaan marfamte tokko dachee ishee jalatti magaalota misaa'ilaa ijaarrattee jirti. Isheen kun Odola Qeshmidha. Furtuu ulaa Hormuz iddoo dhiigni dinagdee addunyaa tokko shanaffaan irra darbuu fi dirree waraanaa dooniiwwanii fi maariinoota Ameerikaa irraa ija dharraa keessee jirtudha. Mee dhugaa ji'oogiraafii kana gara madaallii ji'oopolitiksiitti ajajjiirru. Qeshmiin odola bishaan irratti darraatu idilee miti. Bal'inni ishee kiiloomeetira kaaree 1491 yeroo ta'u, lafa jireenyaaf mijatuun guutummaa biyya Liibaanos ni caalti. Qarqara Iraan irraa kiiloomeetira 22 qofa fagaatti. Kana jechuun Qeshmii dachee irraa adda baatee kan jirtu osoo hin taane utubaa fi harka dheeraa Iraan kan kallattiin ulaa Hormuz hudhee qabudha. Waggootaaf iddoo daldalaa fi eegumsa boba'aa taatee turte. Har'a garuu uffata daldalaa sanaa ofirraa baaftee kellaa sibiilaa isa dhumaa taatee jirti. Wanti hunda caalaa addunyaa dhiphisu ulaan Hormuz ulaa daldalaa qofa osoo hin taane hidda dhiigaa dinagdee addunyaati. Boba'aan addunyaa dhibbeentaan 20 ulaa kana qaxxaamura. Yoo ulaan kun cufame warshaaleen Awurooppaa fi Eeshiyaa ni dhaabbatu. Gabaan addunyaa ni raafama. Bitoota isaa 2026 keessa yeroo morkiin Ameerikaa fi Israa'el faana jiru fiixeerra ga'e, Iraan ulaa kana cufuu akka dandeessu ifatti akeekkachiisee turte. Akeekkachiisni kun qofti gabaa boba'aa addunyaa akka obomboleettiitti raasee ture. Iraan ulaa kana akka kiyyoo dinagdeetti fayyadamtee addunyaa guutuu madaallii sodaa jala galchitee turte. Garuu Iraan maaliif odola kanaaf hamma du'aatti falmiti? Akkamittis dhuunfattee eeggatti? Iccitiin isaa teekinooloojii qofa osoo hin taane uumama dachee sanaati. Holqoonni dhagaa fi soogiddaa warri Qeshmee gidduu warraaqsa Iraaniif kuusaa misaa'ilaa uumamaa ta'aniiru. Ameerikaan saatalaayitii fi raadariin samiirra yeroo ija baastu, Iraan ammoo lafa jala dhagaa fi bosona jalatti misaa'ilota qarqara galaanaa kanneen akka nuurii fi qaadir dhoksitee jirti. Akkasumas misaa'ila kuruuzii isa ammayyawaa Abuu Maadii Al-Mu'andis jedhamu kan fageenya kiiloomeetira 1000 ol fiigee doonii diinaa daaraa godhu iddoo kanatti kuusee jirti. Kana dabalatee bidiruuwwan waraanaa saffisaan fiiganii fi dirooniiwwan of barbadeessan holqa kana keessaa akka soonsaatti bittinnaa'uun sa'aatii xumuraa eeggachaa jiru. Waraanni afaanii darbee dhugaan lafarraa dhiigatti yeroo jijjiirame Guraandhala 8 fi Bitootessa 2026 keessa Ameerikaan buufata waraanaa ishee Bahareen keessa jirurraa ka'uudhaan Qeshm irratti haleellaa xiyyaaraa raawwatte. Garuu kan isheen rukutte wiirtuu misoomaa bishaanii Odolichaadha. Tarkaanfiin kun gandaa 30 bishaan dhugaatii malee hambisee. Iraan kallattiin kun yakka waraanaa fi bu'uuraalee hawaasaa irratti haleellaa raawwatamedha jechuun labsitee turte. Ameerikaan sirna dinagdee fi hawaasummaa Odolichaa laamsheessuudhaan humna waraanaa Iraan jilbeenfachiisuuf yaalii goote. Haa ta'u malee morgiin lafa jalaa ammas itti fufeera. Washington doonii waraana guddichaa USS Tripoli loltoota 5,000 fi koomaandoo mariinota 2,500 fe'ee gara naannichaatti ergamee ture. Ogeeyyiin waraanaa Ameerikaa Qeshmiin dhuunfachuun ulaa Hormuz bilisa baasuu akka ta'e sirriitti beeku. Garuu yaadni kun qabatamaan lafarratti of-ajjeesuudha. Qeshmi dachee dirree nagaa miti. Iraan odoloota xixiqqoo kanneen akka xumbii guddaa fi xiqqaa akkasumas Abuu Muusaa faana walitti hidhuudhaan Qeshmiin kellaa ittisaa walxaxaa taasistee jirti. Mariinoonni Ameerikaa yoo miila dachee kanarra buusan misaa'eloonni lafa jalaa, dirooniiwwan bosona keessaa fi bidiruuwwan waraanaa bishaan jalaa yeroo tokkotti irratti roobu. Walumaa galatti odolli Qeshmi ji'oopolitiksii seena qabeessa tokko addunyaatti agarsiisa. Jaarraa 16ffaa keessa Poortugaalota, sana booda immoo Biriitishota ofirraa dhiibdee deebistee jirti. Har'aa bara 2026 keessa immoo harka dheeraa Ameerikaa qolachuuf addunyaa ija dhiphinaatiin daawwachiisaa jirti. Ji'oogiraafiin hin mari'atu dacheen Iraan qabattee jirtu ulaa Hormuz hidhee qabee jira.
Tiraamp dooniiwwan isaa bishaan irratti hiriirsee yoo dhaadatellee Iraan holqa soogiddaa keessaa misaa'ila ishee qaraa jirti. Addunyaan amma gaaffii guddaa tokko dura dhaabbatteetti. Qeshm dirree waraanaa isa dhuma Ameerikaa fi Iraan itti wal fixan taatimoo madaalliin sodaa kun sammuun mo'atee waraana kana ni qabbaneessa. Waraanni waraqaa irratti dhaabbatullee bishaan ulaa Hormuz jalaa garuu madaalliin humnaa daqiiqaarraa gara daqiiqaatti akka dho'uuf deemutti bilchaataa jira. Dacheen Faars iccitii haaraa kan peentaagoonii fi dhaabbata enerjii atoomikaa idil addunyaa dhiphinaarraas tokkoof balbala saaqaa jirti. Waraanni dheekkamsa seenaa jedhamuun Tiraamp labsee xiyyaaraa fi boombiin xumuramuu dadhabnaan amma gara waraana haaraa fi baay'ee xaxamaa ta'etti ce'ee jira. Waraana iccitii saaxiluu fi sakatta'insa niwukileeraadha. Mee taphaa xiinsammuu shira basaasummaa fi dhiibbaa dippiloomaasii lafa jalaa kanaa haa ilaallu. Waraqaan dhukaasa dhaabuu Islaamabaad keessattii fi Faransaayitti mallatteeffamee dhukaasa qawwee dhaabeera ta'a. Yeroo Ameerikaadhaaf dhukkubbiin mataa inni guddaan amma eegalame. Yeroo xiyyaaronni Ameerikaa fi Israa'el boombii roobsaa turan, kaameraawwan eegumsa dhaabbataa atoomikaa idil addunyaa guutummaatti cufamanii turan. Raafama waraanaa fi dukkana sana keessatti Iraan maal hojjechaa turte? Daayirektarri dhaabbataa annisaa atoomikaa idil addunyaa Raafaayil Giroosiin dhugaa dhooftu tokko addunyaaf saaxilee jira. Iraan yeroo waraanaa kana keessaa Yuuraaniyaamii 60 qulqullaa'e eessa akka dhoksitee yookaan bakka itti jijjiirtee gonkumaa hin beeknu. Ni peentaagooniif abjuu hamaadha. Boombiin roobus iccitii faarsotaa barbadeessuun hin danda'amne. Amma Waashingtan dhiibbaa cimaa dhaabbataa annisaa atoomikaa idil addunyaa irratti gochaa jirti. Sakatta'insi hatattamaa wiirtuuwwan niwukileeraa gurguddoo Iraan sadan irratti akka gaggeeffamu dirqiisaa jirti. Mee wiirtuuwwan ajjeesoo fi iccitii ta'an afran kanaa haa qorannu. Tokkoffaan Fordoo holqa hin uramne. Wiirtuun Fordoo gaarreen ciccimoo jalatti fageenya meetira 100 lakkaa'amuun asii gadi kan ijaaramedha. Waraana darbe kana keessatti Ameerikaan boombii gaara uruum itti roobsitus dhagaa gaarichaa dhiiksite malee wiirtuu kana hin tuqne. Amma Ameerikaan waraqaa eeyyamaatiin seenuu barbaaddi. Garuu dhiphinni isaanii Iraan balbala eegumsa qabuu fi qulqullaa'ii qofa nu agarsiifti kan jedhudha. Ameerikaan kaameraa cufamee ture, sanadoota meeshaan ittiin geejjibsiifamee fi iddoo dhoksaa holqicha keessaa hunda arguuf wixxifachaa jirti. Iraan garuu hanga uggurrii dinagdee guutummaatti ka'utti akka iccitii guddicha kanaa hin argitan jechuun sarara diimaa keessee jirti. Lammaffaan wiirtuu Naataanzii onnee oomishaadha. Naataanzan iddoo maashinoonni Yuuraaniyaamii qulqulleessan 1000 lakkaa'aman itti argamanidha. Pentaagoon boombiin keenya Naataanzii rukuteera jedhee dhaadatus dhugaan sakatta'insa kanaan barbaadamu waan biraati. Ameerikaan miidhaa ga'e qofa beekuu osoo hin taane Iraan maashinoota meeqaa awwaalcha jalaa baafattee nagaan qabdi, hagam ariitiin deebistee hojiitti galchuu dandeessii gaaffii jedhuuf deebii barbaaddi. Yoo Iraan maashinoota ammayyaawaa dhaloota haaraa IR6 nagaan dhokfatteetti ta'e yeroo gabaabaa keessatti boombii niwukileeraa hojjechuu dandeessii jechuudha. Sadaffaan wiirtuu Isfaan hundee saayinsii keemikaaladha. Wiirtuun Isfaan akkuma Fordoo yookaan Naataanzii kan isaa yeroo baay'een dhaga'amu ta'a. Garuu inni wiirtuu xaxamaa piroojeektii kanaatiin Yuuraaniyaamiin osoo hin qulqullaa'in dura gaazii UF6tti kan jijjiiramu asitti. Ameerikaan yoo Naataanziin caccabeeyyuu wiirtuun Isfaan nagaan jira taanaan Iraan daqiiqaa barbaaddetti adeemsa kana deebisee jalqabuu dandeessi jechuun sodaatti. Kanaafuu Isfaan akka wiirtuu lammaffaatti osoo hin taane akka madda sodaa olaanaatti ilaalamaa jira. Mee asirratti shiraa fi dhiphina Awurooppaa haa ilaallu. Paarisii fi Berliin waan Ameerikaan iyyitu caalaa dhiphatanii jiru. Isaan Iraan waliigaltee nagaa kanaa akka haguuggiitti fayyadamtee lafa jalaan piroojeektii ishee saffisaa jirti jechuun amanu. Kanaafuu sakatta'insi akkuma tasaa fi adiitiin bakkeewwan akka Kaarjii fi Teheraan dabalatee akka godhamu dhiibbaa gochaa jiru. Kuni pirootokoolii dabalataa kan waraanaaf sababa ta'uu danda'udha. Garuu faarsonni taphataa cheeziidha. Seenarraa barachuu sirriitti beeku. Bara 2003 waraana Iraaq duraa Saddam Hussein ogeeyyii sakatta'insaa biyya isaa keessaa gadi lakkisee iccitii waraanaa isaa hunda saaxilee dhumarratti biyyi isaa akka barbadooftu godhe. Iraan dogoggora kana gonkumaa hin hojjettu. Tarsiimoon Iraan ammaa wanta nuti isinitti agarsiisuu barbaannu qofa argitu. Iddoon qulqullaa'e isiniif banaadha. Garuu sanadoota kuusaa iccitii fi kaameraa dhokataa hin argitan kan jedhudha. Walumaa galatti waraanni amma gara waraana ragaa fi qalamaatti ce'ee jira. Ameerikaan misaa'ilaan cabsuu kan dadhabde sakatta'insa dippiloomaasiitiin saaxiluuf muddamaa jirti. Tiraamp nagaa fideera jedhee waraqaa qabatus dhugaan lafa jiru garuu Iraan Yuuraaniyaamii 60 qulqullaa'e sana dachee jala dhoksitee meeshaa waraanaa ishee ijaartee warra dhiyaa ija jaamsitee kottaa jechaa jirti. Dacheen Faars boombiin dhoos waraqaan mallatteeffamus iccitiin ishee abbaa fedheef kennamee hin beeku.
Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolamaam kanneen chaanala UCB keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'am. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatoomaa.